Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Education TV guyyaa har'aa kana kan nuti wajjin ilaallu maatimaatiksii yuunivarsiitiin tiraans egzaaminashinii kan bara 2017 keessa ba'e paartii 2 isaati jechuudha kan nuti wajjin ilaallu. Yeroo darbe keessaa kan nuti wajjin ilaalaa turre amma paartii 1 isaatti yookiin gaaffii hanga tokko ka'ee hanga 10tti wajjin hojjechaa turreerra. Guyyaa har'aa kana immoo kan qabadhee isiniif dhufee gaaffii 11 ka'ee hanga 20tti kan jiru paartii 2 kana keessatti jechuudha kan nuti xumurru. Paartii kana keessatti immoo main pointii gurguddoo kana jechuudha kan nuti wajjin ilaallu. Inni jalqaba assamptootiidha. Assamptootii jechuun maal jechuudha kan jedhu wajjin ilaalla. Inni itti aanu lookaal minimamii, lookaal maaksimamii jechuun maal jechuudha akkamittiin barbaanna kan jedhamu wajjin ilaalla. Inni kan biraan class mid pointii jechuun maal jechuudha kan jedhamu wajjin ilaalla. Coefficient of quartile deviation gaafa jennu maal jechuudha akkamittiin hojjetama kan jedhu ilaalla. Simplification of expression, surface area of cylinder, combination and permutation, solution set, probability of uneven fi relation kan jedhu paartii kana keessatti jechuudha kan nuti wajjin ilaallu. Chaanaali keenyaaf araayina taatan barnoota akkasii akkasin bira ga'uuf subscribe gochuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattiimaan gara barnoota keenyaatti gaafa dabarru gaaffii tokkoffaa irratti kan nuti wajjin ilaallu which of the following fraction could be the fraction of f whose graph is shown jedhe. Amma maaltu jira asirraa giraafii kanatu nuu kenname. Giraafii kana irratti hundoofneetu as keessaa faakshinii giraafii kanaa kan ta'uu danda'an baafna jechuudha. Giraafii kana irratti wanti isinitti himee darbuu barbaadu giraafii nuu kenname tokko akkamittiin dubbisnaa wanta jedhamu isinitti himee darba jechuudha. Gaaffii kana hojjechuudhaaf wantoota nuti beekuu qabnu inni jalqabaa vertikaala sampitootii jechuun maal jechuudha akkasumas horizontaala sampitootii jechuun maal jechuudha inni kan biraan interceptionii jechuun maal jechuudha kan jedhamu beekuu qabna jechuudha. Vertikaala sampitootii jechuun maal jechuudha horizontaalii jechuun maal jechuudha kan jedhu islaayidii itti aanu irratti tokko tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf egaa asirratti assampitootii kan nuti jennu bakka gurguddoo sadiitti qooduu dandeenya. Inni jalqabaa vertikaal assampitootiidha. Inni lammaffaan immoo horizontaal assampitootiidha. Inni sadaffaan islaant assampitootiidha. Warreen kana sadanitti qoodna jechuudha. Vertikaal assampitootii kan nuti jennu warreen kamii yoo jenne fakkeenyaaf faakshiniin tokko f of x is equals to x over x square minus 1 dhaan nu kenname yenna ta'e faakshinii kana keessatti denominaatorii kana 0 gochuu kan danda'u is equal to 0 gochuu kan danda'u iddoo x kana galee lakkoofsi iddoo x kana galee faakshinii kana denominaatorii kana 0 gochuu danda'u isaan vertikaal assampitootii jennee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti x square minus 1 kana kan 0 godhu argachuudhaaf maal goona x square minus 1 is equal to 0 goonee barbaanna jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan x square is equal to 1 ta'a. Then x gaafa gara lammansaa square root jala gashinu gatiin x keenya plus or minus 1 ta'a jechuudha. So iddoo x kana yoo plus 1 gashine maal ta'a faakshinii kun 0 ta'a jechuudha. Sababiin isaa 1 square minus 1 is equal to 0 ta'a. Yoo minus 1 gashines 0 ta'a. Kanaaf vertikaala assampitootii isaa kan ta'uu danda'u minus 1 plus 1 ta'a jechuudha. Inni kan biraan horizontaala assampitootiidha. Horizontaala assampitootii kan nuti jennu immoo akkamittiin arganna kan jedhamudha. Fakkeenyaaf giraafii irratti yenna isinitti agarsiise yoo akkasitiin jiraate asiinis akkasitiin jira yenna ta'e warreen kun lammanii vertikaala assampitootii jennee waamna. Iddoon kuni pointiin kuni x kutee darba bakka inni x itti kutee darbudha. X isa kanas ta'uu danda'a. Isa kanaan vertikaal assampitootii asiinis jiraachuu danda'a. Vertikaal assampitootii asiinis jiraachuu danda'a. Horizontaala assampitootii gaafa jennu immoo akkas ta'uu danda'a jechuudha. Inni immoo gatii waa'ee keenyaa nu ta'a. Iddootti kanatti waa'ee kanaa ol darbuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf giraafiin keenya dhufee iddootti kana ga'ee akkasitiin gad deebi'a jechuudha. Sarara kana kutee darbuu hin danda'u jechuudha. Sarara kanarra darbuu hin danda'u. Isa kanaan maal jenna? Horizontaala assampitootii jennee waamna jechuudha isa kanaan. Isa kanaan immoo vertikaala assampitootii jennee waamna. Kanaaf egaa horizontaala assampitootii akkamittiin arganna isa jedhuu fi isa kana comparison of degree compare goona jechuudha. Compare goona degree isaanii compare goona. Degree compare goona gaafa jennu immoo maal jechuudha? Fakkeenyaaf faakshinii f of x is equals to
x the power of a over x the power of b minus 1 fudhadha. Faakshinii kana keessatti yoo degree of yookiin immoo yoo n less than b ta'ee a less than b yoo ta'e yookiin n less than b dha yoo ta'e a less than b dha yoo ta'e horizontal asymptotiin keenya maal ta'a? Gatii y keenya y is equal to 0 ta'a. Inni kan biraan yoo n equal to b ta'e immoo digriin isaanii wal qixxeedha yenna ta'e maal fudhanna? Coefficientii isaanii kana fudhanna. Fakkeenyaaf as c tu jira yenna ta'e as immoo d tu jira yenna ta'e y keenya maal ta'a jechuudha? c over d fudhanna jechuudha. Inni kan biraanii yoo immoo a greater than b ta'e n greater than b dha yenna ta'e immoo naniidha jechuudha. Hin qabu jennee bukkee dabarra jechuudha. Kanarratti hundoofnee horizontaal asymptootii isaa baasuu dandeenya. Inni kan biraanii islaantiidha. Islaantii immoo gaafa jennu islaantii yookiin obliquuu jennee waamuu dandeenya. Obliquuu jennee waamuu dandeenya. Islaantii yookiin obliquuu jechuun immoo akkamidha? Yoo n is equals to b plus 1 wajjin wal qixxee ta'e digriin n is equals to b plus 1 kana wajjin yoo wal qixxee ta'e islaantii asymptootii qaba jennee waamuu dandeenya jechuudha. Islaantii asymptootii qaba jennee waamuu dandeenya. Isa immoo akkamittiin arganna? Diviizhinii itti fayyadamna yookiin polynomial diviizhinii itti fayyadamna jechuudha. Isa immoo example irratti fakkeenyaaf jennuuti f of x is equals to x cube over x square minus 1 yenna ta'e amma 3 is equals to 2 plus 1 dha. Kana jechuun isheen kun b dha, isheen kun immoo a dha jechuudha. Kana booddee digrii isaanii kana wajjin wal qixxee ta'eera sababii ta'eef islaantii asymptootii qaba jechuudha. Kanaaf akkamittiin argadha? X cube divided by x square minus 1 godha. X cube gaafa x square afiru x ma tokko duwwaa tafa gaafa waliin baayisu x cube ta'a. X kana gaafa kanaan baayisu maal ta'a? Minus x ta'a jechuudha. As plus 0 jechuu dandeessu. Minus dhaan gaafa walirraa dhisnu kana kun kanaan baddii asii plus x ta'a jechuudha. Kanaaf y keessanii maalii hojii wal qixxeetaa jechuudha? X keessanii hojii wal qixxeetaa jechuudha. Isii kana fudhattu jechuudha. Kanaaf asirraa haala kanaan islaantii yookiin obliquuu asymptootii argachuu dandeessu. Haala kanaan argachuu dandeessu jechuudha. Gara gaaffii keenyaatti gaafa deebinu asirratti hundoofnee egaa amma vertikaala asymptootii qabna jirra. Iddootti kanatti pozitiivii waniidha. Iddootti kanatti immoo negatiivii wanii nuu kennee jira jechuudha. Kanaaf vertikaala asymptootii keenya asirraa gaafa baafnu al tokko x is equals to pozitiivii wanii ta'ee jira. Iddootti kanatti asitti pilaasiidha, asitti immoo negatiiviidha. Negatiivii waniidha iddootti kanatti. Iddootti kanatti pilaasiidha, asitti immoo negatiiviidha. Kanaaf pilaas or maayinus wanii qabna jechuudha. Kuni vertikaala asymptootii keenya. Amma iddootti kana dhufnee faakshinii kana keessattitu maal goona jechuudha? Eessatti kan inni vertikaala asymptootii kan qabu isa kamii? Kan hin qabne immoo isa kam jennee adda baasuu dandeenya. Faakshinii A gaafa bukkee gaafa dhufnu x square over 1 minus x square. As keessatti iddoo x kana yoo wanii gashinee faakshiniin kun 0 ta'uu danda'a. Kanaaf ruulii jalqabaan guuta jechuudha kun. B bukkee gaafa dhufnu f of x is equal to x over x square minus 1 dha kuni. Ammas keessattis iddoo x kana lakkoofsa barbaanne yookiin 1 yookiin minus 1 yoo bakka buufne faakshiniin kun maal ta'uu danda'a? 0 ta'uu danda'a jechuudha. As garuu gaafa dhufnu faakshinii kana bukkee gaafa dhufnu maal ta'a kuni tasumayyuu 0 gochuu hin danda'u. Negatiiv waniis pozitiiv waniis yoo bakka buufne tasumayyuu 0 gochuu hin danda'u jechuudha. Faakshinii kunii jechuudha. Kanaafi kun keessa hin jiru. Keessaa beera jechuudha kuni siinii choice keenya keessaa beera. D bukkee gaafa dhufnu f of x is equal to x square over x square minus 1 dha. Amma iddootti kanatti minus 1 yookiin plus 1 yoo gashine faakshiniin kun yookiin denominatoriin kun 0 ta'uu danda'a jechuudha. Sababii kanaatiif kun keessatti argama. Amma C erga keessaa baafannee itti aansinee kan nuti goonu maalidha? Horizontaal asymptootii immoo baafanna. Horizontaal asymptootii baafachuudhaaf
horizontaal asampitootiin keenya asirraa maal ta'a? Akkuma agartanii yoo sirriitti argaartu jennati asii x'n keenya distaansii guddaa qaba yookiin waan keenya asirraa distaansii guddaa qaba. Asirraa distaansii guddaa qaba. Asirraa haala kanaan gara x'tti siqaa deema jechuudha kun. Gara x'tti siqaa deema. Kanatti bu'uu hin danda'u garuu akkasitiin deema jechuudha. Walitti bu'an eessatti iyyuu walitti bu'uu hin danda'an jirri kun. Walitti bu'uu hin danda'anii garuu walitti siqaa deemu jechuudha. Walitti siqaa deemu. Kanaaf iddootti kanatti kan nuti adda baafannu maalidhaa? Akkasitiin deema sababii ta'eefi asiinis immoo iddoo kana gaafa dhuftanii asiin akkasitiin deema sababii ta'eef gara x kanaatti siqaa deema sababii ta'eefi yeroo akkasii maal fudhattu? Horizontaal asampitootiin keessan y keessan is equal to 0 gootanii fudhattu jechuudha. 0 gootanii fudhattu. Amma horizontaal asampitootii keessan argattaniitu jechuudha. Horizontaal asampitootiin keessan 0 akka ta'e erga argattanii booddee dhuftanii faakshinii kana barbaadu jechuudha. Horizontaal asampitootiin akkuma sila haasofne immoo kan inni itti is equal to 0 ta'uu danda'u yoo degree of numerator less than degree of denominator ta'edha jechuudha. Kanaaf faakshinii keenya a over x b minus 1 yenna ta'e n less than b ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf isa a bukkee gaafa dhuftanii x square over 1 minus x square dha. Kan jiru digirii lamman isaanii wal qixxeedha jechuudha sitti. Kana jechuun a is equal to b dha jechuudha. Kanaaf a ni ta'u jechuudha. B bukkee gaafa dhufnu x over x square minus 1 dha. Amma akkuma argitanii a ni 1 dha. B keenya immoo akkuma agartan 2 dha jechuudha. Kana jechuun a less than b ta'eera. Kanaaf isa kana nu guuteera jechuudha. Kan nuti fudhannu aansariin keenya b ta'a jechuudha. D bukkee gaafa dhuftanii isa a wajjinii wal fakkaataadha jechuudha. Kanaaf solushiniin keenya dirqama isa kamiin ta'a? Isa b irra jiru ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjettu inni guddaan konseptiin kun isinii galuudha sababiitiif akkasitiin hojjettu. Interseepshinii gaafa jennu immoo bakka isaanitti kutanii keessa darban jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti akkuma agartanii giraafiin kun 0,0 keessa kutee darbeera. 0,0 keessa kutee darbeera. Iddoo x yoo 0 gashitanii f of x jettanii is equals to x over x square minus 1 gaafa jettanii iddoo x keessan gaafa 0 gashitanii faakshiniin kun 0 sin ta'a jechuudha. Haala kanaan adda baasuu dandeessu. Kanaaf deebiin isaa b dha jechuudha. Giraafii mammaarratti hundooftanii yookiin warreen kanarratti hundooftaniitu gaaffii kana kan isaan maa fakkaatu kan hojjettu jechuudha. Baay'ee salphaadha. Pirosiijarii amma isinii kaa'e kanatti fayyadamtanii sirriitti hojjechuu dandeessu jechuudha. Gaaffii itti aanu gaafa ilaallu consider the function f of x is equals to x cube minus 3x square plus 3 on minus 2 comma 3. Then which of the following point is local minimum and local maximum of f of x respectively nun jedhee nu gaafachaa jira jechuudha. Kana hojjechuudhaaf jalqabaa pirosiijarii kanatti fayyadamna. Local minimum fi local maximum argachuudhaaf inni jalqabaa maal goona? First derivative goona. Itti fufnee first derivative erga goone f x derivative keenya kana immoo is equal to 0 gooneetu maal barbaanna? Critical point keenya barbaanna jechuudha. Erga critical point keenya arganne booddee kan nuti fufnee barbaannu f derivative at x secondii isaati. Secondii barbaanna jechuudha yookiin secondii derivative barbaanna jechuudha. Derivative barbaanna. Second derivative erga arganne booddee critical point isa arganne kana eessa keessa buufna? F derivative second derivative at x kana keessa buufneetu arganna jechuudha. Maal goona? Asitti keessa buufnee arganna jechuudha. Critical point keenya kanatu kana keessa buufnee arganna. Isa arganne kana immoo yoo f derivative second derivative at x keenya less than 0 ta'e kan nuti qabnu local maximum ta'a jechuudha. Yoo f second derivative at x keenya greater than 0 ta'e immoo maal qabaanna? Local minimum qabaanna jechuudha. Isinii galeera jedhee yaada.
Critical point asirraa arganna. Critical point keenya kana second derivative keessa buufna. Second derivative keenya less than 0 inni ta'e local maximum qabaanna. Yoo greater than 0 ta'e immoo local minimum qabaanna jechuudha. Kana booddee steppiin inni xumuraa maal goona? Erga kan arganne booddee bakka inni itti less than 0 ta'e critical point kana keessa bakka inni itti less than 0 ta'e keessaa tokko fudhannee fraction jalqabaa keessa gashina jechuudha. F of x keessa gashine maal arganna? Local maximum point keenya arganna jechuudha. Itti fufnee f of x keenya bakka inni itti greater than 0 ta'e pointicha gatii x sana fudhannee maal arganna? Local minimum point keenya arganna jechuudha. Steepii kanatti fayyadamnee tokko tokko wajjin hojjenna jechuudha. Isee kana qabadhaati. Tokko tokkoon gaafa wajjin hojjennu maal goona ni jalqaba derivative barbaadudha. F of x is equals to x cube minus 3x square plus 3 dha. Asirratti kan nuti goonu derivative gaafa jennu beektu jedhee mayyaadha. X cube dha kuni derivative gochaa jira inni ta'e sadii kana finnee as keenye sadii kanarraa immoo tokko hir'isna jechuudha. Kanaaf 3x square ta'a jechuudha. Sadii irraa tokko hir'isne jalqaba sadii kana finnee as keenya sadii kanarraa immoo tokko hir'isna jechuudha. 3x square ta'a jechuudha kuni. Fakkeenyaaf atoo afur ta'es maal goona? X to the power of 4 yenna ta'e kana 4x cube goona jechuudha. Afur as finnee afur kanarraa tokko hir'isne power isaa goona jechuudha. Derivative kana ta'a. Erga akkas ta'e booddee kana salphaamatti maal goona? 3x square minus 6x yeroo hundumaa konstantiin immoo yoo derivative goone 0 ta'a jechuudha. Kanaaf 3 derivative gaafa goonu 0 ta'a kan arganna jechuudha. Kuni f derivative at x keenya. F derivative at x kana erga argannee booddee maal goona isiniin jedhee f derivative at x is equal to 0 goona isiniin jedhe. Kana jechuun 3x square minus 6x is equal to 0 goona. Kanarraa gaafa factory goonu 3x bakkeetti yoo baafne asitti kanaafuu x qofa asitti immoo kanaaf tuuluuf baadha jechuudha. Is equal to 0 gaafa goonu asirraa kan nuti argannu x is equal to 0 or x is equal to 2 arganna jechuudha. Ammasitti isinii galeera jedhee yaada. Ammasitti isinii galee taanaan koomentii jalatti na gaafachuu dandeessu. Itti fufnee kan nuti hojjennu step itti second derivative hojjechuudha. Second derivative isaa gaafa hojjennu maal ta'a? Second derivative jechuun f of derivative at x derivative jechuudha. First derivative keenya derivative deebinee gochuu jechuudha. Kanaaf first derivative keenya meeqa nu kennee 3x square minus 6x nu kennee derivative of 3x square minus 6x derivative dha. Kana gaafa derivative goonu isuma silaarra deemna jechuudha. Tuun kun iddoo kana dhuftee sadiin baay'atti 6x ta'a jechuudha. Tuu kanarraa tokko hir'isna. Kana booddee asii immoo 6x jira. X irraa x'n wanii qabdii waniirraa gaafa tokko hir'isnu meeqa ta'a? 0 ta'a. Lakkoofsi kamiyyuu paariin isaa 0 ta'ennaan immoo tokkuma ta'a jechuudha. Kanaaf 6 ta'a jechuudha. Asitti arganneera jechuudha. Kuni f derivative f second derivative at x keenya erga nuu ta'ee booddee itti fufnee maal goona? 0 dhaa fi 2 kanatu bakka buufna. F second derivative at 0 gaafa bakka buufnu maal ta'a? 6 times 0 minus 6 is equals to minus 6 ta'a jechuudha kun. Amma asirraa kan nuti argannu f second derivative at 0 less than 0 akka inni ta'e arganne jechuudha. Innis meeqa? Minus 6 nu kenna. Kanaaf iddootti kanatti local maximum qabaanna jechuudha. Local maximum qabaanna iddootti kanatti. At point 0 irratti local maximum qabaanna. Itti fufnee f second derivative at 2 gaafa barbaadnu 2 irratti gaafa barbaadnu 6 times 2 minus 6 is equals to positive 6 ta'a jechuudha kun. So second derivative of at 2 greater than 0 ta'e innis positive 6 dha. Kanaan immoo local minimum jennee waamna jechuudha. Minimum jennee waamna. Kana booddee ammas irraa pointii keenya argachuu dandeenya. Pointii inni irratti nu gaafate sana argachuudhaaf maal goona? Isanni local minimum nu kenne 0 dha sababii ta'eef finnee fakshinii keenya jalqabaa keessa gaafa gashinu maal goona? F of 0 gaafa goonu maal ta'a kuni? 0 cube minus 3 times 0 square
plus 3 ta'a. Asirraa kan nuti argannu 3 dha jechuudha. Kana booddee gaafa x'n keenya 0 y'n keenya meeqa ta'e 3 ta'e jechuudha. Kun poointii tokko jechuudha. Itti fufnee poointii nuti barbaannu iddootti kanatti lookaal minimumii keenya immoo argachuudhaaf maal goona? F of 2 goonee barbaanna jechuudha. Kana booddee 2 cube minus 3 times 2 square plus 3 ta'a jechuudha asirraa. Kana immoo gaafa barbaannu meeqa argannaa? 2 cube'n 8dha minus 12 ta'anni kuni plus 3 ta'a jechuudha. Asirraa kan nuti argannu negatiiv 1 arganna jechuudha. Negatiiv 1 arganneerra. Kana booddee isa kana immoo maal jennee qabachuu dandeenya? 2, negatiiv 1 jennee qabachuu dandeenya. Yeroo x'n keenya positive 2 y'n keenya immoo negatiiv 1 nuu kenna jechuudha. Kanaaf inni kuni local minimum pointii keenya nuu ta'a. Inni kun immoo jechuudha local maximum pointii keenya nuu ta'a jechuudha. Garuu kan inni nu gaafate respectively dha. Tartiiba isaatiin nu gaafate. Inni jalqabaa local minimumidha. Inni itti aanu immoo local maximum ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf local minimum keenya 2, negative 1 dha. 2, negative 1 local minimum keenya itti aansinee kan jiru 0,3 local maximum keenya nu ta'a. Kanaaf deebiin isaa isa D irra jiru kana ta'a jechuudha. Haala kanaan jettu gaaffii baay'ee salphaadha. Pirosiijarii mammaatti fayyadamtanii yoo hojjetan sirriitti hojjechuu dandeessu jechuudha. Gaaffii kana isintu hojjeta jechuudha. Ta'uun kan nuti wajjin ilaallu consider the following group frequency distribution table nu jedhee group frequency haala kanaan nu kenne then what is the class midpoint of the fourth class jedhee nu gaafate. Kun gaaffii salphaadha. Class midpoint kan nuti itti argannu upper class plus lower class divided by 2 dhaan arganna jechuudha. Kan fourth class nu gaafate kun first class dha. Second class, third class, fourth class dha jechuudha. 13 plus 39 divided by 2 gootanii argattu 69 divided by 2 ta'a. Kun 34.5 ta'a jechuudha. As keessaa 34 isin kun afurtti deebistu see kana kanaaf deebiinsaa B irra kan jiru kana ta'a jechuudha. Baay'ee salphaadha. Itti fuftanii isa kana ofii keessanii hojjetu jechuudha. Itti fufnee kan nuti wajjin ilaallu gaaffii 14ffaadha. What is the coefficient of quartile deviation of the following data nu jedhee quartile deviation dha jechuudha. Kan inni nu gaafate yeroo inni coefficient of quartile deviation nu gaafatu wantoota nuti gochuu qabnu maalidha? Inni jalqaba steeppiidhaan kaa'achuudha yookiin orderii gochuudha. Order the data dha jechuudha. Data keenya orderii gochuudha. Erga data keenya orderii goonee booddee kan nuti barbaannu itti fufnee n keenya jechuudha. Number of n keenya maal ta'a yookiin daataan sun baay'ina hammamii qaba kan jedhudha. Itti fufnee kan nuti barbaannu quartile 1dhaa fi quartile 3 barbaanna jechuudha. Quartile 1dhaaf 3 erga argannee booddee coefficient of quartile deviation keenya itti fufnee argachuu dandeenya. Steppiidhaan gaafa hojjennu kana gaafa tartiibaan keewwannu maal ta'a kuni 10 irraa ka'a. Itti aanee 15 ta'a. 15 taanii xiqqaan jiru meeqadha? 25 dha. 25 ta'a. 25 taanii kan jiru 29 dha. 29 ta'a. 29 taanii kan jiru 35 yeroo lama jira. 35 yeroo lama jira jechuudha. Erga kana finnee booddee itti aanee kan jiru 44 fi 46 jira jechuudha. Itti fufee 52 jira. 56tu jira jechuudha. Akkasumas 55 jira jechuudha. Iddoon kun 55 56 jechuudha iddoon kun. So daataa kana lakkaa'annaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. So n keenya 11 ta'a jechuudha. N keenya 11 erga argannee booddee itti fufnee kwartaal 1 fi kwartaal 3 barbaaduudha. Kwartaal 1 kan nuti ittiin argannu kwartaal jechuun n plus 1 over 4 jechuudha. Kwartaal jechuun over 4 jechuudha. 11 eda'uu tokko yeroo 4 meeqa ta'a kuni 3 ta'a jechuudha. Kana jechuun sardi kilaasii irra yookiin sardi vaaliyuu irra kan jiru fudhanna jechuudha. Sardi vaaliyuu irra kan jiru kwartaal 1 keenya nu ta'a. So sardi vaaliyuu irra kan jiru 1 2 3 innis meeqadha? 25 jechuudha.
Itti fufnee Q3 gaafa barbaannu immoo Q3 immoo 3 times n plus 1 over 4 kan arganna jechuudha. Kana jechuun immoo 3 times 11 plus 1 over 4 ta'a. Kana jechuun meeqa ta'a kun immoo 9 ta'a jechuudha. 9 value irra kan jiru barbaanna jechuudha. 9 irra kan jiru gaafa barbaannu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 innis meeqa ta'a jechuudha? 52 ta'a jechuudha. Amma Q3 Q1 arganneerra. Itti fufnee kan nuti barbaannu coefficient of quartile deviation keenya jechuudha. Coefficient of quartile deviation is equals to Q3 minus Q1 over Q3 plus Q1 ta'a jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan gaafa walirraa hir'isnu 52 hir'isuu 25 hiruu 52 eda'uu 25 ta'a jechuudha. Kana booddee 27 hiruu 77 ta'a kuni kanarraa kan isin argattan approximately 0.35 argattu jechuudha. Kanaaf deebiin isaa isa biirra jiru kana ta'a jechuudha. Haala salphaa kanaan hojjettu jechuudha. Itti fufnee kan isin hojjettanii akkaataa mammaati jechuudha. Kan isin hojjettanii deebii isaa keessu jechuudha. Kana gaafileen asirratti ni kaa'ee jiru kana telegiraamii irraa aansarii isaa argachuu dandeessu jechuudha. Telegiraam giruupii keenya Oromiyaa Education Tube chaanaalii kan jedhu inni dhattanii telegiraamii irra barbaadanii in argattu. Koomentii irras immoo isinii keenya jirra jechuudha. Liinkii isaa achirraa sirriitti argattu jechuudha. Itti fufnee which of the following is the simplified form of the expression jedhee haala kanaan expressionii kana nuu kennee jira. Innis 81 the power of 1 over 5 divided by 27 the power of 3 over 5 nu jedhee nu gaafate. Simplified form isaa nu jedhe. Yeroo hundumaa kan isin gootan gaaffii akkasii gaafa dhufu beezii isaa kana walqixxeessuudha jechuudha. Beezii isaa walqixxeessuudha. Steepiin jalqabaa kan isin gootan beezii walqixxeessuu isa booddee gara ekspoonentiitti dabartu jechuudha. Ekspoonenshaalii isaatti ekspoonentiitti dabartu jechuudha. So amma kana gaafa jennu asirra kan jiru 81 dha. Asii immoo 27 dha. Kanaaf gara maalitti salphisna? Gara 3tti salphifna jechuudha. 81 jechuun 3 the power of 4 dha. Akkasuma 27 jechuun immoo 3 the power of 3 dha jechuudha. Kana booddee power isaatiin barreessuu dandeenya. 3 the power of 4 the power of 1 over 5 jennee barreessuu dandeenya. Divide by 27 immoo 3 the power of 3 dha. The power of jennee 3 over 5 jennee barreessuu dandeenya. Then power isaa kana waliin baay'isuu dandeenya. 3 the power of jennee 4 times 1 4 ta'a over 5 jira. Over jennee 3 times 3 9 ta'a over 5 jira. 3 the power of 9 over 5 ta'a jechuudha kun. Kanarraa ka'uudhaan beeziin isaanii sababii wal qixxee ta'ee fi yeroo hundumaa yoo akkasitiin jiraatan fakkeenyaaf A over B jira inni ta'e then as immoo power isaa C yoo ta'e as immoo D yoo ta'e iddoon kunis A yoo ta'e dhiifama. Garuu asiis A dha asiis A ta'e power isaanii garagara inni ta'e A keessaa tokko fudhannee C minus D gochuu dandeenya jechuudha. Power isaanii walirraa hir'isuu dandeenya jechuudha. Kanaaf 3 jennee 4 over 5 minus 9 over 5 ta'a jechuudha kuni. Kana booddee 3 jennee asirraa akkuma argitanii beeziin isaanii wal qixxeedha sababii ta'eef walirraa hir'isuu dandeenya. 4 minus 9 jennee beezii isaanii keessaa tokko fudhachuu dandeenya jechuudha. Kana booddee 3 negative 5 over 5 ta'a. Kana jechuun immoo 3 the power of negative 1 jechuudha. Kana jechuun 1 over 3 jechuudha. Haala kanaan hojjettu salphaadha jechuudha. Kun deebiin isaa diirra kan jiru kana ta'a jechuudha. Isa kana isintu hojjeta. Itti fufnee gaaffii 16ffaa gaaffii baay'ee barbaachisaa ta'e wajjin ilaalu. What is the total surface area in centimeter square of the cylinder whose radius is 2 cm and height is 7 cm nuun jedhee kan inni nu gaafate maalidha? Karaa salphaan isin ibsa jechuudha. Kanaan total surface area dha jechuudha. Total surface area maal ta'a? Amma gaafa laaltanii silindarii kana gaafa laaltanii silindariin kuni raadiyeesiin isaa fageenya asii ka'ee hanga asiitti qabu r dha jechuudha. Heitiin isaa immoo asii ka'ee hanga asiitti kan jiru h dha jechuudha.
Amma asiin gaafa akkas ilaaltan iskiriinii kana gara kanarra gaafa ilaaltanii reektaangilii ta'e isinitti mul'ata jechuudha. Paartiin kun reektaangular eeriyaa isaa yommuu ta'u, paartiin kun immoo sarkil eeriyaa isaa ta'a jechuudha. Kanaafi siliindarii kana nuti bakka lamatti qoonna jechuudha. Eeriyaan isaa eeriyaa lama qaba jechuudha. Inni tokko eeriyaa kan reektaangilii yommuu ta'u, inni kan biraan immoo eeriyaa kan sarkilii kana ta'a jechuudha. Kanaaf eeriyaa lamman isaa walitti hidhamuun dirqama jechuudha. Akkuma asirra kaa'ee jiru inni kun reektaangil eeriyaa isaati. Inni kun immoo sarkil eeriyaa isaati jechuudha. Eeriyaan sarkilii immoo kan nuti ittiin argannu paayee r squareedha. Asiinis immoo siliindariin kun botomiidhaanis sarkilii qaba. Appiidhaanis immoo sarkilii qaba jechuudha. So asiinis sarkilii qaba, asiinis sarkilii qaba. Inni kun qobaatti paayee r squareedha. Eeriyaan kan botomii jiru, eeriyaan kan tooppiis immoo paayee r squareedha. Kanaaf walitti dhufee meeqa ta'a kuni 2 paayee r square ta'a. Kan sarkilichaa jechuudha. Eeriyaaf sarkiliin jechuudha. Kan reektaangilii kun immoo eeriyaan reektaangilii kun immoo 2 paayee r h ta'a jechuudha. 2 paayee r h ta'a. Sababiin isaa maaliifi amma hangasiitti kan jiru fakkeenyaafi hangasiitti kan jiru r tokkodha. Iseen kun r'dha. Garuu reektaangiliin keenya hangasiitti jira. Kanas hin dabalata jechuudha. Kanas hin dabalata sababii ta'eef asii kee hangasiitti kan jirus maalidha? R kan biraadha. Kanaaf r ta'e jechuudha. 2 paayee r h kan inni ta'eef kanaaf. Kana booddee amma eeriyaa kan reektaangilii fi eeriyaa kan sarkilii qabna. Eeriyaan kan reektaangilii keenyaa maal ta'a? 2 paayee r h erga ta'e, kan sarkilii keenyaa immoo 2 paayee r square erga ta'e, tootaal sarfees eeriyaan keenya ida'ama jara kana lammanii ta'a jechuudha. Kanaafi innis maal ta'a? Tootaal sarfees eeriyaan keenya 2 paayee r square plus 2 paayee r h ta'a jechuudha. Asirraa ka'uudhaanii 2 paayee r c qabna, asis 2 paayee r qabna. Kana booddee 2 paayee r qofaatti erga baafne asitti kanaafuu r qofadha. Asitti immoo kanaafuu h qofadha jechuudha. Akkasiin arganna. 2 paayee iddoo r keenya 2 seentimeetirii gaafa gashinu, then r plus h keenya immoo 9 ta'a jechuudha. 7 plus 2 jechuudha. So asirraa kan nuti argannu 36 paayee arganna jechuudha. Kanaaf deebiin isaa isa sirra jiru kana ta'a jechuudha. Bifa salphaa ta'e kanaan hojjechuu dandeessu. Isa kana immoo isin hojjetaa jechuudha. Tuqni gaaffii 17ffaa gaafa hojjennu, suppose that we have 4 objectives chosen 3 at a time. Then which of the following statement is true jedhee nu gaafachaa jira jechuudha. Giraafii kana irratti yookiin gaaffii kana keessatti kan inni gaafatu combinationii permutationidha. Asirraa kan nurraa eegamu maal gochuu duwwaadha? Formulaa combinationii fi formulaa permutationii beekuudha jechuudha. Kan combinationii fi kan permutationii beekuudha. Formulaan kan combinationii maalidha? NCR is equals to n factorial divided by n minus r factorial times r factorial. Kan permutationii immoo NPR is equals to n factorial divided by n minus r factorial jechuudha. Inni kun asii r qaba, inni kun immoo asii r hin qabu jechuudha. Kana irratti hundoofneeti kan nuti barbaannu. Inni kan biraan suppose that jedhee objectii afur nuu kenne. Yeroo hundumaa gatiin inni keenya objectii keenya nuu ta'a, then it is for inni choose ta'e immoo gatii r keenyaati jechuudha. Inni immoo 3 ta'a jechuudha. Kanaaf asirraa kan nuti argannu for combination of 3 maal ta'a jechuudha. 4 factorial divided by n minus r keenya 4 minus 3 taasisaa biteef 1 factorial ta'a jechuudha. Then itti dhufee r keenya immoo 3dha. 3 factorial ta'a jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan 4 times 3 factorial over 1 factorial times 3 factorial ta'a. 3 factorial 3 factorialidhaan bada. So kan nu hafe 4 over 1 factorialidha. 1 factorial immoo 1 mataa jechuudha. So combination keenya meeqa arganna?
4 argannaa jechuudha. Tufnee kan permuteeshinii gaafa barbaadnu inni immoo 4 permutation of 3 ta'a jechuudha. Kanarraa ka'uudhaanii innis immoo 4 factorial divided by 1 factorial duwwaa ta'a jechuudha. Kun immoo inni minus r'n 1 yoo saabii ta'eef jechuudha. Kanarraa ka'uudhaanii 4 factorial jechuun 4 times 3 times 2 times 1 factorial dha over 1 factorial yoo goone 1 factorial dhaan bada asirraa kan nuti argannu 4 times 3 12 ta'a times 2 gaafa goonu 24 arganna jechuudha. So permutationiin keenya 24 combinationiin keenya immoo 4 ta'a jechuudha. Gaafa choosii keenya bukkee dhufnu the number of combination is 6 nu jedhe it is x. The number of combination is 24 jedhe it is x. The number of permutation is 24 jedhe the answer is c ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjetu salphaadha jechuudha. Isin immoo gaaffii kana hojjetu sirriitti isinii galaa deema jechuudha. Itti kanatti itti fufnee gaaffii 18 irra geenyee jirra. Gaaffiin akkasii kun dirqama jechuudha. Wanta isin sirriitti beekuu qabdanidha. Kanaaf wanta asirra isinii keenye kana sirriitti tokko tokkoon shaakaluu qabdu jechuudha. Deebiisaa immoo akkuma nama isinii kaasaa ture telegiraam chaanaalii irratti achirratti sirriitti hojjetamee jira sababii ta'eef achirraa kottaa buufadhaa itti fayyadamaa isin jedha jechuudha. Maal jedhee log x fi log of jedhee haala kanaan nu kenne log of x plus log of x minus 3 is equals to 1 jennee hojjenna jechuudha. Seera logaarizimii keessatti logaarizimiin lama a plus logarithm of b yoo walitti dhahanii maalii hojii wal qixxeedha log of jennee a times b gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf isa kanas akkasuma goona. Log of x times innee x minus 3 goone haala kanaan is equal to 1 goone kaa'uu dandeenya jechuudha. Amma seera logaarizimii kan biraan immoo log of jennee as b jira inni ta'e as a jira yoo ta'e as immoo c tu jira inni ta'e log of a base b is equal to c dha yoo ta'e kana jechuun b is the power of c is equal to a wajjin wal qixxeedha jechuudha. Kanaaf isa kanarratti hundoofnee as immoo beeziin keenya meeqa jira 10tu jira jechuudha. Kuni common beezii jennee sababii waamnuuf jechuudha. Kanaaf asirraa gaafa barreessinu 10 to the power of 1 is equal to x times x minus 3 goone barreessuu dandeenya jechuudha. So 10 is equal to x square minus 3x ta'a. Then gaafa walitti dabarsinu x square minus 3x minus 10 is equal to 0 ta'a jechuudha. So kana factory gaafa goonu kani walitti daamee negatiivii 3 nu kennu lakkoofsi a plus b is equal to negative 3 akkasumas a times b immoo negative 10 kan nu kennu barbaadna. Innis lakkoofsa meeqaaf meeqadha? Negative 5 fi plus 2 yoo walitti daatan negative 3 argattu. Itti fuftanii yoo immoo negative 5 fi 2 waliin baay'istan negative 10 argattu jechuudha. So asirraa kan nuti argannu x minus 5 times x plus 2 dha jechuudha. Is equal to 0 goonee haala kanaan barreessuu dandeenya. So x in keenya asirraa x minus 5 is equal to 0 or x plus 2 is equals to 0 goonee asirraa x in keenya is equals to 5 yookiin immoo x is equals to negative 2 arganna jechuudha. Kan argannu. Amma gara solushiniitti dhufaa jirra. Garuu solutionii bukkee ga'uu hin dandeenye. Solutionii sana argachuudhaaf dirqama maal beekuu qabna nuti doomeenii logaarizimii beekuu qabna. Doomeniin logaarizimii immoo maalii kan jedhuu fi yeroo hundumaayyuu gatiin x fi yookiin logaarizimii bukkee kan jiru iddootti kana kan jiru always greater than 0 ta'uu qaba jechuudha. Yeroo hundumayyuu greater than 0 ta'uu qaba. Kanaaf x in keenya maal ta'uu qaba? Greater than 0 ta'uu qaba. Akkasumas x minus 3 in keenya greater than 0 ta'uu qaba jechuudha. Asirraa x must be greater than 0. Asirraa immoo x must be greater than maal ta'uu qaba? Positive 3 ta'uu qaba jechuudha. Yookiin immoo iddootti kana cirumayyuu log of 0 jennee barreessuu hin dandeenyu jechuudha. Karaa biraa log of 0 jennee barreessuu hin dandeenyu. Dirqama 0dhaa ol ta'uu qaba jechuudha. Kana booddee amma asirratti x in keenya dirqama 3 ol ta'uu qaba, dirqama 0dhaa ol ta'uu qaba. Kana jechuun negatiivtuun kun
keessatti argamuu hin danda'u solution seetii keenya keessatti jechuudha. Kanaaf solution seetiin keenya maal ta'a? Solution seetiin keenya positive 5 duwwaa ta'a jechuudha. Innis irra kan jiru kana ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjetu salphaadha jechuudha. Itti fufnee gaaffii 19ffaa gaafa ilaallu gaaffiin kun kan keessanii ofii keessanii solvii gootu. Gaaffii kana jechuudha kanatti itti fufnee wajjin ilaallu if a fair fixed sided die is tossed on what is the probability getting a factor of 4 jedhee. Amma yeroo darbee gaafa wajjin ilaallee daa'ee tokko wajjin ilaalleerra. Daa'een carraa ba'umsaa sample space yookiin favorable outcome meeqa akka inni qabaachuu danda'u wajjin ilaallee turre jechuudha. Amma sample space daa'een tokko gaafa darbatamu carraan inni ba'uuf qabu lakkoofsi tokko jira, 2 jira, 3 jira, 4 jira, 5 jira, akkasumas 6 jira jechuudha. Warreen kan hunduma isaanii of keessatti qabatee jira. Then favorable outcome keenya immoo outcome keenya kan inni nu gaafate factor of 4 dha. Factor of 4 jechuun immoo warra lakkoofsi 4 warra naftee malee hiramuu danda'u. Yoo 4 tokko firee 4 gahaa hin danda'ama. So tokko hin ta'a jechuudha. 4 yoo 2 firee 2 gahaa hin ta'a jechuudha. So 2 hin ta'a jechuudha. 4 yoo 3 firee garuu haftee malee gahuu hin danda'u. Kanaaf 3 keessatti hin argamu jechuudha. Yoon immoo 4 firee tokko ta'a. So innis hin ta'a jechuudha. Kanaaf 4 keessatti argama. Yoon 5 firee hin ta'u, 4 6 yoon irrees hin ta'u jechuudha. So favorable outcome keenya kana innis number of favorable outcome keenya meeqa ta'a jechuudha? 3 ta'a jechuudha. Tokko 2 3 ta'a. So number of total sample spacing keenya immoo baay'ina kan hunduma isaanii inni immoo meeqadha jechuudha? 6 jechuudha. Kana booddee probability eventiin keenya maal ta'a jechuudha? Number of favorable outcome divided by number of total sample spacing keenya ta'a jechuudha. Kana booddee 3/6 yoo gaafa goonu 1/2 arganna jechuudha. Kanaaf deebiin isaa isa irra jiru kana ta'a jechuudha. Haala kanaan hojjettu. Isa kanaaf gaaffii gurguddaa afarinsinii baasii isii kanarratti sirriitti hojjettanii dabartu jechuudha. Itti fufnee kanatti hojii ilaallu gaaffii xumuraatii. Gaaffiin kun maal jedha? Which of the following statement is true about a relation jedhee nu gaafachaa jira. Relation irratti kamtu dhugaadha jedhee nu gaafachaa jira. Irratti the domain and the range of a relation are equal set jedhee relationii fi rangein equal set keessatti argamu jedhee. Birratti immoo the range of a relation is the set of all it is first coordinate jedhee. Rangein seetii maalitii first coordinate yookiin gatii x ta'ee itti maa jira sirrii miti. The domain of the relation set of all it is second coordinate jedhee kun immoo gatii y ta'ee jechaa haala domainiin keenya sirrii miti. A relation from A to B is any subset of A cross B for non-empty set A and B jedhee. So deebiinsaa D ta'a jechuudha. A sin ta'u deebiinsaa inni sirrii isa D irra jiru kana ta'a jechuudha. Isin immoo kana ofii keessanii hojjettu jechuudha. Waan hojjettootaniif baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Hiriyoota keessaniif sheerii gochuun dagatinaa. Gaaffii isiniin gallee koomentii irratti nu barreessuu dandeessu. Yaada qabdan immoo kana sirreessaa kanatti nu dabalaa wanta jettan koomentii irratti nu barreessaa isiniin jenna. Thank you.